كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Ashama, turtiin teessan nu wajji haa taatu. Kun qooda 48-aa المحرمات, waan Rabbiin haraam godhe irraa dubbachaa jira. Kutaa lammeessaa ilmaan kennaa keessatti wal caalchisuu waan jiru keessatti kutaa lammeessaadhaatti itti dhiyaadha. وقال العلماء، علماء جاني، ويعطي الذكر مثل حظ الأنثيين. Dhiira tokkoof fakkaataa qooda dubra lamaa yoo kenne homaa rakkoon qabu jedhan. كالميراث, akka dhaalmayaatti. Dhaalmayaa Rabbiin bifa sanitti hiree kennaa kennus, namtichi asirratti yoo akkas fakkeessee ijoollee dhiiraa nam tokkoof waan dubra lamaa kennu yoo kenne, homaa hamtuun qabu jedhan. وهذا قول الإمام أحمد رحمه الله في مسائل الإمام أحمد لأبي داود. وقد حقق الإمام ابن القيم في حاشيته على أبي داود المسألة تحقيقا بينا. Kun jecha Imaamu Ahmadi, kun jecha Imaamni Ibnul Qayyim jedhamus dubbii tana qajeelotti jala bu'ee ibsee, sirreessee, ibsa irratti baasee jira jechuudha. والناظر في أحوال بعض الأسر يجد من الآباء من لا يخاف الله في تفضيل بعض أولاده بأعطيات فيوغر صدور بعضهم على بعض. Maatii garii namni ilaalee, abbaan garii Rabbiin sodaatu, tartiiban qabu, diin hin beeku, yoo diin ittiin dalagu jechuudha. Maali rakkoon isaa jennaan, ijoollee garii kennaadhaan ijoollee garii irra caalchisaa jira. Duuba ijoolleen tun wal jibbiti, onneen isii wal jibbiti, walitti aarti, akka malee wal jibbiti. Maali sababaan jennaan, abbaa santu kennaa keessatti ijoollee wal caalchisee akka wal jibbitu, akka wal balaaleeffattu, akka wal diddu godhee jira. ويزرع بينهم العداوة والبغضاء. Jibbaa jidduu isaanii itti facaasa abbaan uffuu. Akkasuma gurbaa tokko ni kenna, kaan hin kennin, an akkamin na dhoowwate jaa. Kunis ijoollee wal jibbite, walitti diinomte, lolli isaan jidduutti dhaabbatee. Eenyutu lolummaa kana, jibbaa kana, diinummaa kana ijoollee jidduu facaasee? Abbaa akka malee waa kenne sanii jechuudha. وقد يعطي واحدا لأنه يشبه أعمامه ويحرم الآخر لأنه فيه شبها من أخواله. Ka adeera isaa gurbaa ilma isaa irraa ka adeera isaanii fakkaatu, ka abbatti bahee ni kennaa, ka gara eessummanii bahee ni dhoowwata. Dogoggora hamaa jechuu, kaxaa hamaa. Maaliif saniin kennine boo eeguu jedhanii, kundi isaa eessuma fakkaataa jedha, haadhatti bahe maal waa kenninaaf? Wanni akkana balaadhaan jirtu jechuudha, irraa of eeguu barbaachisa. أو يعطي أولاد إحدى زوجته ما لا يعطي أولاد الأخرى. Ilmaan jaartii takkaatiif ni kenna, ilmaan jaartii taaniitiif hin kenna. Lameenuu ilmaanuma isaati. Keessaa wahii akka hedduun nama keenyaa dhama'ee jirutti, ilmaan jaartii xiqqoo, ilmaan jaartii boodaatii ni kenna, ilmaan jaartii duraatiin kenna. Ilmaan jaartii lolee wal lolanii walitti aaraniitiin kennu, ta akka jabaa isa jabeessitee ni kenna. Ilmaan jaartii hiikeetiin kennu, ilmaan jaartii. Kun hundinuu dogoggora, kun hundinuu badiidha, kun hundinuu sirrii miti, kun hundinuu waan irraa of eeguun barbaachisu irraa jechuudha. Kanaaf ilmaan keessa wal qixxeessan, ilmaan keessan wal qixxeessan. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم akkuma ergannoo keessatti, akkuma gargaarsa keessatti, akkuma isin kaddamuu keessatti wal qixa ta'uu isaanii jaalattanitti, kennaa keessattis wal qixxeessaa jee jira jechuudha. قال صلى الله عليه وسلم: أليس يسرك أن يكونوا إليك في البر سواء؟ رواه إمام أحمد وهو في صحيح مسلم. Ilmaan kee kun sitti tola ooluu, si gargaaruu, si ergamuu, si kaddamuu keessatti. Wal qixa tahuun isaanii sin jaalachiisu jedhe, ni jaalachiisa jedhe. Atis waan isaanii gootu keessatti wal qixxeessi. Abboonni Rabbi sodaadhaa, ijoollee teessa wal qixxeessaa, ija takkaan laalaa. Wallaahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.